Galatoomi bilisee egaa akkumatti jalqabarratti kaastee magaalaan Finfinnee tibba kana gama siyaasaa hawaasummaa fi dinagdeetiin dhimmoota gurguddoodha kan isheen keessummeessaa turte. Nutis dhimma magaalaan Finfinnee tibba kana keessummeessaa turte keessaa dhimmoota muraasaa filanneetu kan isin biraan ga'uuf jennu. Jalqabarrattis egaa magaalaan Finfinnee dhimma isheen keessummeessaa turte keessaa tokko jenneetu kan nuti jalqabuuf jennu jechuudha. Sirni beekamtii fi badhaasaa seektaraalee mootummaa sadarkaan jiranii fi kan inni kennamee jiru tibba kana keessadha. Keessumaa seektaraalee mootummaa AMN Hagayya sadarkaa magaalaatti jiran tibba kana kan isaan badhaafamanii jiran. Seektaraaleen kunis bara baajataa 2016 keessa fooyyee gaarii kan galmeessisan yeroo ta'u, isaan kunis dhaabbilee giddugala haga aanaatti jiraniif badhaasni kun kan inni kennameetu jiru jechuudha. Kanneen badhaafaman keessaa egaa wayita laalluu keessumaa sadarkaa bulchiinsa magaalaatti biirooleen 6 kan badhaafamanii jiranii. Isaan kunneenis biiroon diizaayinii fi ijaarsaa, biiroon barnootaa, biiroon bulchiinsaa fi nageenyaa, biiroon kominikeeshinii akkasuma ejensiin galmeessa siivilii fi tajaajila jiraattotaa isa tokko yeroo ta'u, akkasumas dhumarratti biiroon haqaa kanneen badhaasa kana argatan keessaa isa tokkodha jechuudha. Kana qofaa utuu hin taane egaa kutaalee bulchiinsa magaalaa 11 keessaas kutaaleen bulchiinsa magaalaa 3 raawwii olaanaa galmeessisan kan isaan badhaafamanii jiranii. Kunneenis egaa kutaa magaalaa Boolee, Qirqos, Addis Katamaanii kanneen raawwii gaarii galmeessisuudhaan bara kana badhaafaman keessaa isaan tokko yeroo ta'u, aanaaleen tokko haga 3tti ba'an kanneen 33 ta'an immoo kanneen badhaafaman keessaas isaan tokko jechuun hin danda'ama jechuudha. Egaa kaayyoon badhaasa kanaa inni guddaan maali kan jedhuuf keessumaa warreen badhaafaman kun gadi jedhanii akka isaan hawaasa isaanii tajaajilanii fi akkasuma immoo miirri wal dorgommii fayyaalessa ta'e seektaraalee garaagaraa gidduutti akka uumamuuf yeroo ta'u, dhaabbileen raawwii gadaanaa galmeessisan immoo yeroo itti aanu keessatti raawwii isaanii fooyyessanii akka isaan badhaasaaf dhiyaataniif miirri wal dorgommii cimaan egaa akka uumamuuf badhaasni kun kan inni kennameetu jiru jechuudha. Dhimmi lammata ilaaluuf jennus keessumaa magaalaa Finfinnee keessatti hojii bal'aan hojjetamaa jiru. Misoomni koriidarii isa tokkodha. Misoomni koriidarii sadarkaa adda addaatiin hojjetamaa jiru. Yeroo ammaa immoo iddoo adda addaatti eebbisaa itti fufeetu kan jiru jechuudha. Egaa torban kanas misoomni koriidarii Maganaanya hanga CMC jiru kan eebbifamee jiru tibba kanadha. Kunis bakka muummeen ministeeraa Dr. Abiyyi Ahimad fi kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi hooggantoonni olaanoon argamanitti kan inni eebbifamee jiru. Misoomni koriidarii eebbifame kunis isa shanaffaadha akka magaalaa Finfinneetti jechuudha. Egaa magaalaa Finfinnee keessatti hojiin misooma koriidaraa hojjetaman kun keessumaa qabiyyee fi faayidaan isaanii maali kan jedhuu fi bakkeewwan hojjetaman kun keessumaa bakkeewwan bashannanaa, iddoowwan oolmaa ispoortii, iddoowwan magariisaa akkasumas immoo rakkoo isaan furuu danda'an gama rakkoo yaa'insa tiraafikaa furuutiin akkasuma immoo hawwattummaa magaalaa Finfinnee dabaluu keessattis shoora olaanaa kan qabanidha jechuudha. Dhimmi kan biraa magaalaan Finfinnee tibba kana keessummeessite keessaa egaa dhimmi guddaan tokko immoo keessumaa eebbi dubartoota nageewwaa jedhaman keessumaa kan isaan tibba kana eebbifamanii jiranii giddugalli damdamachiisaa fi leenjii ogummaa dubartootaa kun egaa baruma baajataa 2016 kana keessa kan eebbifamee hojiitti gale yeroo ta'u, yeroo duraatiif dubartoota rakkoowwan hawaasummaa garaagaraa qaban kan inni eebbiseetii jiru jechuudha. Kunis marsaa jalqabaaf kan eebbise yeroo ta'u, dubartoonni eebbifaman kunneenis 302 kan ta'anidha jechuudha. Isaan kunis egaa ji'a 3 haga ji'a 4tti illee leenjiiwwan garaagaraa fudhachaa kan turan yeroo ta'u, keessumaa leenjiiwwan akkamii yookaan immoo ogummaa akkamiitiin eebbifaman kan jedhuufis gara damee 5 ogummaalee 18 kan isaan eebbifamanii jiran. Dhimmi kan biroo keessumaa magaalaan Finfinnee tibba kana keessummeessite keessaa dhimmi inni olaanaan ijaarsi zoonii dinagdee addaa isa tokkodha. Magaalaa Finfinnee keessatti kunis egaa tokko jedhee kan inni jalqabe torban kana keessadha jechuudha. Zooniin dinagdee addaa Addis Tumoroo jedhamudha kan inni tibba kana ifoomeetu jiru. Kunis lafa hektaara 35 irratti kan ijaaramu yeroo ta'u, dhaabbata ijaarsaa Chaayinaa CCC jedhamuun ijaarsisaa kan geggeeffamudha. Kunis magaalaa Finfinnee keessatti tibba kana kan jalqabameetu jiru jechuudha. Egaa ijaarsi zoonii addaa yookaan immoo zoonii dinagdee addaa kun faayidaa maalii qaba? Wantoota akkamii of keessatti qabata kan jedhuufis akkasuma giddugala gurguddoo kan daldalaaf ta'an kanneen ammayyaa ta'an of keessatti kan qabatee jiru yeroo ta'u, appartamoon yookaan manneen jireenyaa ammayyaa sadarkaa isaanii eeggatan akkasumas biiroolee, dhaabbilee barnootaa, fayyaa fi bakkeewwan bashannanaa akkasuma immoo iddoowwan oolmaa dargaggootaa hedduu kan of keessatti qabatee jiru jechuudha. Egaa Finfinneen gama hawaasummaa siyaasaa fi dinagdeetiin dhimmoota gurguddoo garaagaraadha kan isheen keessummeessaa turte tibba kana. Nutis kanarraa filanne isaan jajjaboon isaan kana jenneetu kan isin biraan geenye waan nu daawwattaniif galata qabdu horaa bulaa.